Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Inshaallah kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya walitti deebinee jirra. Har'a wanti isiniif qabadhee dhiyaadhe zikrii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Mu'aaz, bar siin jaalladha. Gatiin si jaalladhuuf zikrii tokkon siif dhaamaa jedhan. Maali inni dhaamaniif? Wanti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Mu'aaziin jaallatanii Mu'aaziif dhaaman sun, zikriin sun maali jennaan, obboleewwan keenya, Allahumma a'inii alaa zikrika wa shukrika wa husni ibaadatika jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Salaata booda yeroo hunda hin irraanfatinii. Salaata booda yeroo hunda hin irraanfatin jedhan. Obboleewwan keenya, nus waan dandeenyu waliif dhaamna. Diiniin kun egaa silaayyuu nasiyaadha. Waa waliif dhaamuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Mu'aaziin kana jaallatanii egaa kophaatti isaaf dhaamanii. Kanaaf inshaallah anis egaa qixxa kiyyaan kana isiniif dhaameera. Warra waan isaaf dhaamameen fayyadamu isin haa godhu. Anallee isa dhaamee warra itti fayyadamu.